Wayne baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbii haati maarkiyyuu biijitti hin deebitu taanaan ani sin barbaadu biijii wajjin ta'uu qabda kophaa sin jiraattottee jirtiini baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbii haadha akkas nama jaalattu ani argeen beeku dhugaa ራስ የሆነ ነገር መጀመሪያ ሰው ብዙ ነገር ሊያደርግ ይችላል ነፍስም ያጠፋ ሰው ይታረቃል ስለዚህ ወደዚህ ልትመለስ እኔ አጸልያለሁ ሌላው ይቅር እና እሷ ክፉ ሆና አይደለም ወደ ቤተሰቧ ሄደችው ካንተ ጉለት የተነሳ ነው አውቀዋል ጉለትህን አውቀዋል ነው ስትለኝ እኔ አልስማማ የለሁበት እስካይ ተማጣል ያለቀስኩበት አይኑ ራሱ ቀርቷል በቃ ከዛም በፊት ራሱ ማርሸብሉ ay haati maarkee la maali beektanii maarkii caala lapheen ishii cabeera isinii galee akkata isheen itti dubbachaa jirtu isinii galeera kana dura jetti kana durayyuu baay'ee tokko lapheen kuna cabee dadhabeera amma boo'ee dadhabeera jettee isinii galee yeroo heenu wajjiniin addaan ba'an maarkiin maal akka inni ta'aa ture hundumti keessa nu argitaniittu yeroo sanallee baay'ee tokkodha kan isheen onnee ishii cabee haati isaa kuni heena wajji yeroo sana walbalanii waan baay'eedha kan isaan buttaa jeeraatti godhaa turanii yeroo sana gammaddee kaatee deebitee dhabde maarkiin immoo isheedhaaf hangafaadha isinii galeera na dhallee hangafaa waan baay'eedha haati immoo dhala hangafaa irratti waan baay'eedha kan isheen hedduu inni ta'uu dinnaan bakka gammadeera jedhee kun bakka inni kaleessaa darbee gadda kaleessaa keessaa baaneerra jedhee gammadee har'a immoo kan waggaa ta'u hin dhaga'u jette sirumayyuu dhaga'ee sirraan fudhadhu jettee jirte jechuudha maarkiidhaani maarkiin immoo maal godhee maarkiin ofitti deebi'uun saayyuu waan guddaadha ani jechuudha maarkiin amma kana ofitti deebi'ee waan hunda hubatayyuu jedhee yaanneen ture jechuudha gara lubbuufaa wayiitti deemuu natti fakkaatee ture jechuudha akka yeroo duraa sanatti baay'ee haalanni maarkiin irra ture hundumti keessa nu argitaniitti waan ta'eef garaa kutateera isinii galee amma biizaan gara isaatti akka isheen hin deebine abdii kutate natti fakkaata gara inni buttaa jiraatti kan inni deebi'eeyyuu jechuudha isaanillee jireenya keenya keessaa baay'eedhaani amma jireenya mataa isaaniitti fufochuudha biiziin kana caalaatti gara maarkiitti deebiteedha anillee yaadu jechuudha maarkiin kana caalaatti bakka jireenyi eddanni sun ta'uu didee jireenya tokko jedhee tan gara haadha kootti deebi'een biyyan dhaladhe keessa jiraachuudha jalqaba iddoo dhaloota koo maatii koo bukkeen jiraachuudha jalqaba tokko jedhee tan jireenya yoo danda'e itti fufsiisuudhaafi jireenya mokkoraatiin jira jedhee mana achi kiraa qabate jechuudha manni isaayyuu addisiidhaani manni isaa addisiidhayyuu namni sitti hin galle hin qulloofne yuuti biyya sana jiraachuu barbaade isinii galee maarkiin ilammaa biizii irraa abdii kutatee yaalees dadhabeeraanii karaa humnaas karaa yaadas karaa meeqa yaalee dadhabeera yoo argitaniitu ta'e karaa dhiifamaati maarkiin dadhabnaan dhiisee abdii kutatee gara maatii isaatti dhufe jechuudha inna mana sana fudhatee kiraa iddoo sana jiraachuuf isinii galee buttaa jiraachuu barbaadeetu garuu harmeen isaa hin didde jechuudha ani isheen jaaladhaa jette laala haati isaa kuni maarkii caalaatti biizii jaalatti isinii galee baay'ee jaalatte biizii baay'ee jechuudha yeroo wajjiniin haasoftu yoo argitaniitu yoo ta'e akkatti isheen jaalattu baay'ee tokko jaalattee turte jechuudha biizii deengadda wiidoo maarkiin gara ishee dhaqe irratti ani ishee si jaalattu isheetu ija kofuun dura na deemaa jettee turte jechuudha wiidoo sana keessatti isinii qabeen dhufne malee si jaalattu biizii dhufee fuuldura koo deema ishee yaadee maaliif hin fidduu jette isheen akka araaramanittiidha kan ishee yaaddee jirtu isinii galeera akka isaan walitti araaramanii tokko ta'anii jiranitti beetti mana kanayyuu immoo yeroo inni nan qabeedheen iyyuu immoo lama ta'anii dhufanii keessa jiraatuuf seete malee kophaan seene isinii galee an lama taatanii dhuftanii keessa jiraattuun se'e malee kophaan dhufee keessa jiraadha isa jettu an sin dhaga'uutti abadan ta'ee sirumayyuu sin dhaga'u mana kophaa sin jiraattu biizii waan faqqade godhiitii karaa faqqade deemiti araarfattee ishee wajjiniin ta'uu qabda ishee wajjiniin hin taatu taanaan an hin beekotte lapheen koo gisee meeqana cabee gammachuun koo kana caalaatti gisee meeqan akka inni na jalaa tabalaasha'uun barbaadu jette ilaala amma maarkiin akka waan biizii fuudhutti abdattee garaa kutattee teesseetti isheen isinii galee kana duras immoo yeroo isaa lolan buttaa jiraadhaa kaatee araarsuu dhuftee sababa sanatti walitti mufatanii turanii asis hin jiraattu
mana sanas deebisiitti jettee jirte jechuudha. Manicha deebisii kenniifi warra fuute sanarraa deebisii. Biiziin hin jirtu taanaan kophaa hin jiraattu iddoo kana. Ani immoo biizii barbaada. Tsalootii godhee tan akka isheen gara keetti deebituun godha malee akkati isheerraa baatuun barbaadu. Nan jaaladhaan isheeyyuu. Ishee wajjiniin akka taatuun barbaada malee akkati isheerraa adda baate kophaa iddoo kana jiraattuun barbaadu. Waan faqqadee godhiiti, karaa faqqadee godhiiti deebisii ishee wajjiniin jiraadhu. Ishee faana hin jiraattu taanaan as hin jiraattu jettee jirti haatisaa. As hin barbaadu jettee jirti. Ishee wajjiniin hin jiraattu taanaan as hin barbaadu. Waan faqqadees godhi, karaa faqqadees deemi, biizii araarfadhu. Balleessaate gooteen deemte malee lafaa kaatee deemte miti. Isheen dogoggora tokkoyyuu hin qabdu jette jechuudha. Haatisaa baay'ee aarte deemte achi keessaa jechuudhaan barbaadu manicha deebisii. Iddoo kana hin jiraattu biiziin hin jirtu taanaanii biizii wajjiniinis akkasiin addaan baatan hin barbaadu. Akka faqqadee godhiiti biizii araarfadhu jettee jirte jechuudha. Maartiin asitti cinqatii guddaa keessa galee isinii galee haatisaa kunoo akkasitti jirti. Biiziin achi waan deebitu miti baxaamitti kabbaadiidha. Haalli maarkiin amma keessa jiru amma akka ulfaatu isiniyyuu nu hubattu jechuudha. Gammachuu haadhaa deebisuuf immoo wanti hin godhamne hin jiru. Garuu immoo wanta inni duubatti deebi'ee sirreessu miti yaaleera dadhabnaan dhiisee garaa kutatee abdii kutatee deemeeni. Amma immoo biiziin humtiyyuu jireenya kiyya keessaa baheeratteetti dhiistee gara jireenya mataa ishiitti deebi'uudhaan hin diddu. Garuu otoo taaggasteetti ta'e biiziin jechuudha. Dubartiin obsuma yoo godhatte bareedduudhaani otoo taaggasteetti ta'e maarkiidhaaf jettee yoo ton taane haadha isaa ishee akkatti jaalattu kana ishee akka dhala ilmoo dhabaatti kururri faana jettee kunuunsitu kana dhugaa dubbachuuf argitaniitu akka isheen jaalattu isheedha jettee too xiqqoo turteetti ta'e. Ariifattee hillikii keessa seentee too isheen gurbaa kanatti maxxanuu baatteetti ta'e. Biiziin hamma kana maarkii wajjiniin illee addaan ba'anii hafan isinii galee inuma araaramu turani. Haatisaan kun illee itti deebiteen araarsite ture jechuudha. Garuu immoo illikii dhaattee biiziin waan maatiin ishii fidaniif goote amma kunoo ishees gammachiisaa jira natti hin fakkaatu. Amma yeroo viidiyoo gadhiifamu kana argitu garaan ishiin gammada natti hin fakkaatu. Otoo isheen haatisaa asiitti boosuu kana dhiistee gara biraa gaafa deemtoni gammachuu argatti natti hin fakkaatu. Baay'ee kabbaadiidhaani ittoo taaggasteetti ta'e amma kana wanti maarkiirree aarsaa kaffalchiisu hin jiru. Amma kana baay'ee kabbaadiidha. Kaleessa dogoggora kootiin dhabee har'ammoo deebisachuu hin danda'u dadhabee tan jiraattiin jedhinna wanta faqqadeeyyuu godhi fideetteetti haatisaa deebisii fidii ila karaa faqqadee deemi iddoo faqqadee deemi akkati biizii deebistuun barbaada. Akkasiin addaan baatan hin barbaadu jettee jirti. Biiziin immoo kana caalatti waan maarkiitti deebitu hin jiru. Maarkiin ammas haala hammaata wayii keessatti kufuunsaan oolu maaliif harmeen isaallee kunoo akkasitti jirti waan ta'eef isheen illee hin hubanne haalota inni keessa jiru maal akka inni godhaa ture viidiyoo too argiteetti ta'ee hunda isaayyuu adda baafatte jechuudha. Akka isaan maatiin ishii waraqata ergatan beetti malee akka gurbaan illee dhufe iddoo kana biizii wajjin akkas ta'aa jiru waan beektu natti hin fakkaanne. Garuu yoo inni bal'isee waan hundaa haasofsiise hubatte malee bexaam itti kabbaadiidha. Dhugaa dubbachuu baay'ee na gaddisiise har'a maarkiin. Akkam jirtu hordoftoota seenuu yuutuub nagaa keessanii an nagaadha galata waaqayyoo isinillee baga nagaa keessan taatanii warri mana kanaaf haaraa taatan sabskiraayib laak godhanutti dabalamaa faamilii keenya nuuf taasisaniin jedha. Halkan gaarii isiniif haa ta'u qimamochee.